Eessisin Arsiidha. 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 Maashaallah tabaarakallah. Waadaa gale Arsiyye asli. Harargee amma duraan fuune yoo fuudhe sima fuudha malee isa biraan fuudha. Love you. Nuura dhayni osoo natti fidanii ta'a Harargee siin hin jijjiiru si fuudha. Ati anaaf nuura dhayni Harargee fuunan. Wallaa bareedina kiyya laaltee miti. Arsiin dubbarraan kaatu. Seenaa teessan hin. Dabbaa kiyya gar dubbaleessa kiyya. Ati ammoo osoo hin ta'e dabbaa kiyyaa si marara. Akka nama sin beekne hin godhatin. Akka nama bareedina kiyya laalee godhataa. Laa namummaa kee gootummaa kee onnee kee kana ijjannoo kee kana laalee si jaaladhe. Akkasii. Gobazii kiyya waldaa aslee kiyya bareeda. Akkanatti si jaaladhu waldaa asliyyee. Silaa rabbi naa Torbaan godhee kana haati keessa maa sitti dhabate? Silaa rabbi naa godhee haati seenaan tun duuta jaanii silaa rabbitti hin fadhini. Waldaa asfaneeru. Astaghfirullah. Silaa dhabar silaa kono lamisaalee kono. Maal shari'aan afurii lammaffaa heerumuu iyyaallee maaliif du'aa uwwitaa horee miskiintitti? Mina Haraam wajjin gidaa kun. obboleessi kiyya namaa waliin fidin rabbi sodaadhu silaan jee silaa lamisaaleedha kun fakkeenya. Haa isiin hin duutu situ dura du'a malee. Iyyaa gabaree. Lubbuun hin baasin. Du'a rabbi harkaa qaba. Dhugatti barachuun feeta asli qubna gara naa biraasti qaldii keessatti. Jaartii lammaffaa fuudhu jedha. Harkatte Hin arganne barbaadaa. Fuula rabbitti si gaafadhe isin isin godhu wallahi. Yoo si dhiisee ta biraa fuudhe moo? Yes diyyee wallahi namni nu fooloo jecha rabbi nama dhiisa. Yoo ati fooloon godhe rabbi si dhiisu siin jedha namni. Rabbi si dhiisa wallahi. An dubartii hinaaftu wajji jiraachuu hin danda'u amala kee kana lash goota kaa. Anan hinaafa. Yoo harkaan nagaatte ammatti waan hinaaftu hin fakkaattu gaarii fakkaata. La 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 la. Namni akka kiyyaa mala qabeessa hin jiru yaa illee hin qaban dhugaa rabbi. Haadha seenaa ta'an argee keessaa jee. Wallahi laazim. Haadha seenaa Harargeeti haadha seenaa Jimmaa. Ee haadha seenaa jimmaa jechuun wallahi. Hedduu ana bakka kokkofluun inni sii jaalatan goofatan qaba. Inni taphatan kofla malee akkuma tokko jirti amanda keenya miskiina. Ay dubartii gaarii si barbaada bar. Wallahi. Ana abduu seen kunuuna kadhatee na dadhabe wallahi. Sin fuula jee. Abduu seentaa jira. Xiqimiin qabu inni irraa dhiise. Abduu Wallahi yoo isaaf heerumtallee bara hin ta'u maaliif inni diimaa dhiirri hundi diimaa maalitti beeka namni ammaan yoo natti heerumte milikkata qabdi ilmoo natti dhaltu hundi laal yookaan namni si shakka warri keessan si shakka warri isaa si shakka ollaan si shakka maaliif dhiirri diddiiman baay'eedha kaa dhiira mucoon tun mucama keenyaa dhalte moo ganda biraatii itti fide si shakka warri isallee warri keessanillee abbama manaa isiitti dhalte moo gandaa fide si shakka garuu yoo narraa dhalte DNA si hin barbaachisu namni si shakku hin jiru confidence. Wallaahi dhugaa keeti wallaahi. Ambar gaafa duraa sin tuffadhe gaafa xiqallaa akkana jiru san gaafa gurraachaa san paastaa gurraacha fakkaatu san wallaahi gaafa sin tuffadhe amma foon godhannaan bareeddee bar kiyya wallaahi. Wallaahi sila kiyya gaafa silaa sigeen ajjine asuman harkadhaa bar. Nama baay'ee waan sanitti qal'ina kiyya sanitti dogoggore. Wallaahi. Shamarran baay'eetu qal'ina kiyya sanitti dogoggoree amma ani barree inboxii isaanii ilaaluu illee quba of nyaataara. Wallaahi nu gaafa sila gaafa daaraa nama fuula keessa daaraa akkana finnaqe fakkaata gaafa san silaa gaafa sigeen ajjine maal qaba akka nama taata sin seena. Eeshi. Wallaahi asli kiyya akka nama taata sin seena wallaahi. Akka nama taata sin seene jiruun ture tan bakka takka hin teessu. San dhiifama naa godhi gaafa ati gaara barbaatte harka na qaqqabatte san ni beeyta. Eh. Gaafa san na dabarte barati. Maalesh. Wallaahi maaleesh. Wallaahi asli kiyya maaleesh. Osuman qoosuu jaalante dhugaa natti hojjirte erga dhugaa rabbi. Eh. Zamana kana maal argattee bareedde? Imaana. Quraana gara wayii galte. Quraana qara'aa, salaataa, rabbiin kadhaa. Naam. Ani isaa hireen naa qaceelti. Wallah. Har'a ijaazaa buun kaane hin deemne. Ijaazaa matta kan buune wallah aslee kiyyaan. Hin buune wallah. Ammata tokko guutuu moo? Ee wallah hin buune matta kan guutuu. Maaliif? Maal laa godha bu'ee maal lafa jedha. Hai. Deemuu qabdu? Maal lafa jedha fakkeenyaaf mee galee maal hin godha jaarsa hin qabu. Rakkoon bakka jaarsa hin qabne kanatti nama gaddisiisa. Sun jaarsa qaba jaarsa hin qabu.